Ups and down, bu'aa bahii. Made my day, guyyaa koo bareechite. Piece of cake by Salapad. Ladies and gentlemen, welcome to Oral English. This is Oral English with Sis. Today we deal with some common expressions and phrases which improves our English speaking skill. Baga nagaan gara Oral English dhuftan. Let's dive into it. Great. Common expression jalqabaan ilaallu ups and down. Ups and down. Ups and down. Ka jedhudha jechuudha. Ups and down jechuun bu'aa bahii jechuudha. Yeroo gaariif yeroo hamaa nyaaf jireenyi bu'aa bahii yookiis immoo yeroo waan gaariif waan gadhiin keessatti ta'u qaba. Garuu nuyi deemuu qabna yeroo hundumaa gara fuulduraatti deemuu qabna jechuu barbaada. Life is full of ups and downs, but we must keep going. Inni lammaffaan made my day. Guyyaa ofii gammachiisuu tolchuu jechuudha. Ati guyyaa koo bareechite, ati guyyaa koo tolchite, isheen guyyaa